Ashamaa harka fuunee kabajamtoota hordoftootaa fi daawwattoota Oromiyaa Global Media. Seenaa gabaabduu waa'ee waldaa Maccaaf Tuulamaa kan wajjin laallutaa hamma dhumaattiin wajjin turaan affeerraa kennaa qophicha wajjin kan isin wajjin ture ibsaa gadaatii hamma dhumaattiin wajjin turaan affeerraa kennam. Waldaa wal gargaarsaa Maccaaf Tuulamaa magaalaa Finfinnee keessatti Gullalleetti amajjii 24/1963 hundeeffame. Hundeeffamee waggaa tokko booddee caamsaa 1964tti akka waldaa gargaarsaatti akka socho'u mootummaa fiiwudaalaarraa eeyyama argate. Koloneel Alamuu Qixxeessaa pirezidaantii waldichaa fi hoogganaa boordii ta'ee filatame. Baqqalaa Nadhii itti aanaa pirezidaantii, Koloneel Qadiidaa Gurmeessaa itti aanaa pirezidaantii lammaffaa fi Hayilamaariyaam Gammadaa barreessaa waliigalaa waldichaa ta'anii filataman. Koree seera ittiin bulmaata waldichaa baasu kan hooggane abbaan seeraa kan ture Hayilamaariyaam Gammadaa yoo ta'u, maqaa waldaa kanaas Maccaaf Tuulamaa akka jedhamu isatu moggaase. Kana malees odaan asxaa waldichaa akka ta'us Hayilamaariyaam Gammadaatu murteesse. Waldaan kun koree adda addaa 7 yoo qabaatu namoota himaammata baasan 13 qaba ture. Jalqaba waldaan Maccaaf Tuulamaa jalqaba kaayyoon inni dhaabbatee fi mana barnootaa ijaaruudhaan Oromiyaa keessatti barnoota babal'isuu, buufata fayyaa ijaaruudhaan rakkoo fayyaa Oromiyaa keessa ture furuu, daandii geejjibaa baasuudhaan uummata Oromoo wal quunnamsiisuu, namoota qaama miidhamtootaa fi hojii hin qabne gargaaruu, boodarra garuu hacuuccaa uummata Oromoo irra ga'uurraa kan ka'e waldaan kun gara sochii siyaasaatti jijjiirame. Walgahii uummata wajjin kan jalqaban Koonyaa Jibaatii fi Maccaa magaalaa Ginciitti geggeeffame. Itti aansuunis aanaa Jalduu keessatti walgahii wal fakkaatan geggeeffame. Achirratti Koloneel Alamuu Qixxeessaa lafa hektaaraa 10,000 hojii misoomaatiif akka itti fayyadamu waldichaaf kenne. Sochiin misooma waldichaa godhee waan isa gammachiiseef Koloneel Alamuun ogeessa waraanaa bebbeekamoo Oromoo irraa ta'an miseensa waldichaa akka ta'an affeeruu murteesse. Namoota akkaataa kanaan affeeraman keessaa tokko Jeneraal Taaddasaa Birruu ture. Leellistoota Itiyoophiyummaa fi Hayilesillaaseef amaanaa kan ta'e Taaddasaan waldaa gosaa hundaa'e keessatti hin hirmaadhu jedhee dide. Hoogganaa dubbisuu fi barreessuu biyyaalessaa waan turee fi hojii waldichaa barnoota irratti hojjechuu irratti garuu gargaaruuf waadaa seene. Barnoota babal'isuuf jabaatee hojjechaa kan ture Taaddasaan gaaf tokko muummichi ministeeraa Itoophiyaa Akiliiluu Habtawalda wajjin wayita haasa'an Akiliiluun akkas jedheeni, baradhaa jechuu guddifteetta. Kuni gaariidha, garuu eenyuun akka baratu gargar baaftee beekuu qabda. Nuti Oromoon jaarraa tokko duubatti akka hafu goonaa bulchinaa. Uummanni Oromoo galaana waan ta'eef yoo barate nu liqimsa jedheen. Akiliiluun Taaddasaan Oromoo akka ta'e hin beeku ture. Dabaa sirna fiiwudaalaa uummata Oromoo irratti hojjetaa kan turee fi kanaanis hedduu kan aare Taaddasaan dhaqee waldaa Maccaaf Tuulamaatti makame. Waldichis beekamtummaa Jeneraal Taaddasaan qabu keessattuu hariiroo cimaa inni Hayilasillaasee wajjin qabu fayyadamee hojii waldichaa gufuu tokko malee babal'isuu barbaade. Yeroo gabaabaa keessatti Oromoon ogummaa adda addaa keessaa hojjetan hedduun miseensa waldichaa ta'an. Maccaa fi Tuulamni uummata misoomaaf dadammaqsuu fi qarshii misoomaaf oolu walitti qabuuf walgahii gurguddaa uummata wajjin geggeessuu jalqabe. Walgahii kana kan ispoonsara godhu Oromoota qabeenyaa fi mirga fooyya'aa qaban kan akka Kabbadaa Buzuneesh faatiin geggeeffamaa ture. Kabbadaa Buzuneesh lafa hektaaraa 50,000 waldaan kun misoomaaf akka itti fayyadamuuf kenne. Yaa'ii seena qabeessa keessaa tokko yaa'ii Itiyayyaa kan caamsaa 1966 dureessa Arsii keessaa Haajii Roobalee tureetiin qophaa'e yoo ta'u, kunis Oromoota bahaa fi dhihaa, Kiristaanaa fi Islaama walitti fiduun tokkummaa Oromootaa mirkaneessuu keessatti iddoo olaanaa qaba ture. Haajii Roobalee ture yaa'icha irratti yoo dubbatu burqaan walitti dabalamtee laga taatii uummanni sol qabatee biyya ta'a jedheetiin haasaa taasise. Haajii Roobaleen namoota muraasa waldichaa kan Oromoon biyya mataasaa akka qabaatu yaadan keessaa isa tokko ture. Yeroo sana afaan Oromootiin yaa'ii kamiyyuu geggeessuun seeraan dhorkaa ta'uyyuu yaa'ii tayyaa kun kan geggeeffame afaan Oromootiin ture. Yaa'icha irrattis Oromoon Kiristaanaa foon Islaamaa qalee nyaachuun, Oromoon Islaamaas foon Kiristaanaa qalee nyaachuun tokkummaa isaanii agarsiisan.
Kun kan isaan naasise bulchitoonni Amaaraa waldaa warra waaqa hin beekne jechuun maqaa balleessuu jalqaban. Walgahii wal fakkaatan ituma fufuun kan geggeeffamu yoo ta'u, kan keessaa tokko Bishooftuutti Lammaa Guyyaatiin kaapiteena humna qilleensaa kan qindeeffame tokko ture. Damee adda duree kan baasaa ture waajjirri Finfinnee dhaabbatee erga hojii eegalee booddee damee waldaa Maccaaf Tuulamaa kutaa biyya addaa keessatti kan banu sochiin jalqabame. Akkaatuma kanaan dameen Arsii banuuf Usmaan Sheek Galatee Dhaddachaa fi Ahmad Bunaa filatamanii sochii jalqaban. Manguddoo Oromoo Arsii Haaji Roobalee Turoo guutamaa hawaasaa waajjira Finfinnee dhufanii walgahii fulbaana 1966 irratti hirmaatanii sochii naannoo Arsii jiru warra waajjira muummeetti beeksisan. Hooggantoonni waajjira muummees dheeratti dhufanii uummataan akka wal baran walii galan. Warri bulchaa kutaa biyya Arsii waa'ee walgahii kanaa erga dhagaanii booddee akka hin geggeeffamne waan hin barbaanneef Haaji Roobalee Turoo fi namoota walgahii kana qindeessan hidhan. Haa ta'u malee hooggantoonni muummee kan Finfinnee jiran haaluma beellamaatti dheeraa deemuuf kutatan. Haaluma kanaanis koreen hooggantootaa dheeraa seenanii uummanni Arsii hedduunis ba'anii jila Finfinnee dhufan kana haala ho'aadhaan simatan. Walgahichis haaluma karoorfameen adeemsifamee kaayyoon waldaa kanaa uummataaf ibsan. Bulchaa Arsii kan turan namni Saahiluu Difaayee jedhamu uummata walgahii kanarraa bahee gara mana hidhaatti deebi'aa jiru kanarratti dhukaasa banuun namootarraa miidhaa geessisan. Lafa walgahii irratti geggeeffamee fi naannoo sana jiru hunda mootummaan waan dhaale nama biraatiif waan kennee fi uummanni irraa akka ka'u ajaja dabarsan. Uummanni lafarraa buqqa'ee aanaatti koonyaatti bulchiinsa kutaa biyyattii iyyatanillee murteen lafarraa ka'aa jedhutuma itti fufe. Dhumarratti Baqqalaa Nadhii gara mana murtii Hayilee Sillaaseetti akka ol iyyatan gorsan. Haayila Sillaaseen murtii gara gadiitii isinirratti murtaa'e cimseera jedheen. Uummanni lafti jalaa dhaalamee ol ka'anii u'uu yaa waaqa sitti iyyanna jedhanii iyyan. Haayila Sillaaseenis yaada isaa jijjiiree lafti isaanii akka irraa hin fudhatamne murteesse. Damee Wallaggaa dhaabuu keessatti aadde Atsadee Habtamaariyaam Qana'aa Gumaa, Tasammaa Nagarii, Bayyanaa Abdii, Abdiisaa Moosisaa, Olaanaa Baatii fi Taasisoo Eebbaa fi namoonni biroo qooda guddaa qabu ture. Damee Harargee akka dhaabbatu Abdulaziz Mohammadii fi Abdurrahmaan Laazimaa sochii guddaa godhaniiru. Waajjira Sidaamoo dhaabuu keessatti Tasfaayee Dagaagaan kan hoogganamu yoo ta'u, namoonni Oromoo hin taane kan akka Waldamaariyaam Amaanu'eel Dubalaa fa'aa akka itti hirmaatan himamaa ture. Waajjirri Jimmaa ammoo Abbaa Biyyaa Abbaa Joobiir fi Dr. Moggaa Firaasaatiin hoogganamee waajjirri Iluu Abbaa Booraa Balaachoo Dhaabaa fi Dr. Jamaal Abdulqaadiriin akka geggeeffamu himama ture. Waajjirri Yereree fi Karrayyuu ammoo Adaamatti hundaa'ee Baqqalaa Waldee, Daadhii Fayyisaa fi Gammachuu Tafaasaa fa'aatiin geggeeffame. Waajjirri Baalee Sheek Huseen Muhammad yookaan immoo Huseen Suraa fi Haaji Aadam Saaddotiin hoogganama ture. Hidhamuun isaanii sochii waldaa kanaa kan sodaate mootummaan gabroonfataan Haayila Sillaasee waldaan kun akka hin sochoone bara 1967 dhoorge. Hooggantootaa fi miseensota waldaa kanaa kan Finfinnees ta'ee kan kutaa biyyarraa jiran qabee mana hidhaatti naqe. Mana murtiitti simannaa irratti bane. Galmeen himannaa hooggantoota irratti baname bakka sadiitti qoodame ture. Gareen tokkoffaan Jeneraal Taaddasaa Birruu, Ajajaa Dhibbaa Maammoo Muzammir Seifuu Tasammaa, Daadhii Fayyisaa Lammeessaa Boruu, Qanyaazmaach Mokonnin Wasanuu, Hayilamaariyaam Gammadaa, Koloneel Alamuu Qixxeessaa, Birgeedir Jeneraal Daawit Abdii fa'aa of keessatti qabata ture. Gareen lammaffaan ragaa sobaa ta'an garee tokkoffaa keessaa namoota jiran irratti ragaa akka bahan mootummaan yaalee ture. Garuu isaan kana fudhachuu didannaan isaan irratti simannaa bane. Gareen kun Taaffasaa Gammachuu, Tasfaayee Dagaagaa, Baqqalaa Mokonnin, Loltuu Hayilamaariyaam Diimaanaa fi Xumaa Hiikaa fa'aa of keessatti qabata. Gareen sadaffaan jalqaba mana murtiitti Baaleetti himatamanii boodarra garuu gara mana hidhaa Finfinneetti ol dabarfaman. Gareen kun Fiitaawuraarii Ahmad Imaamaa, Haaji Aadam Saaddoo, Giraazmaach Umar Huseen, Qanyaazmaach Abubakar Dargaa, Aliyyii Ahmad, Qaasim Huseenii fi Hasan Jimaa fa'aadha.
Manni murtii mootummaa fiwudaalaa ilaalcha diinummaatiin Jeneraal Taaddasaa Birruu fi ajajaa dhibbaa Maammoo Muzammil adabbii du'aa yoo itti murteessu. Koloneel Alamuu Qixxeessaa, Baqqalaa Mokonnin, Seeyifuu Tasammaa fi Daadhii Fayyisaa irratti hidhaa cimaa waggaa 10 murteesse. Qajjaazmaach Mokonnin Wasanuu irratti hidhaa waggaa 7, Lammeessaa Boruu hidhaa cimaa waggaa 5 fi Daawit Abdii irratti hidhaa waggaa 8 murteesse. Kana malees qabeenyi himatamtootaa kan Finfinnee fi kutaa biyyaa jiru hundi akka mootummaan dhaalamu murteesse. Hayilamaariyaam Gammadaa reebichaa fi dararaan isarra ga'eerraa kan ka'e mana murtii dhufuu kan hin dandeenye ta'ullee sireedhaan baatamee akka dhufu ajajame. Kana dhaga'uun Raasimiruun waan gaddee Hayilesillaaseetti dubbatee sana booddee gara mana yaalaa akka deemuuf eeyyamameef. Mana yaalaa deemee yaalamaa osoo jiruu baay'ee waan miidhamee fi torbaan tokko booda adoolessa 1970 lubbuun isaa dabarte. Erga waldicha akka hin sochoone dhorkamee booda miseensonni muraasni gara Somaaliyaa deemuun mootummaa fiwudaalaa kuffisuuf of ijaaruu jalqaban. Kaan ammoo kan akka Ejjataa Fayyisaa gara Suudaan deemuun damee waldichaa achitti banan. Miseensonni waldichaa kan Finfinneetti hafan sochii lafa jalaa jalqaban koree aadaa fi garee waliin qo'annoo adda addaa hundeessan. Gareen kunis baaruu uummata dadammaqsuu afaan Oromootiin Amaariffaa fi Ingiliffaan qopheessee raabsaa ture. Barumsa Oromoos Voice Against Tehiraanii fi kana beektaa jedhamu hacuuccaa Oromoo ga'u ibsuun maxxansiisuu uummata dadammaqsuu turan. Sochii lafa jalaa kana namoota qindeessan keessaa obboleeyyan lamaan waa'ee Oromootiif wareegaman Luubaa Guddinaa Tumsaa fi Baaroo Tumsaati. Baaroo Tumsaa sochii lafa jalaan kan qindeessu qofa osoo hin taane hundeeffama adda bilisummaa Oromoo keessatti illee shoora guddaa qaba ture. Yeroo ammaa waldaan Maccaa fi Tuulamaa erga mootummaan Adawaa'ii akka hin sochoone dhorkame miseensonni isaa hidhamanii booddee biyya keessatti socho'aa hin jiru. Haa ta'u malee yeroo ammaa deebi'ee biyya Ameerikaatti of ijaaruudhaan sochii agarsiisaa gochaa jirudha. Gumaacha qabsoo farra diddaa gabrummaa Oromoo keessatti ga'ee guddaa ba'ee namoonni boodarra adda bilisummaa Oromoo hundeessan baay'een isaanii miseensota Maccaa fi Tuulamaa kan turan yoo ta'u, hundeeffama abaaboof haala mijeessee kana malees Oromoo dadammaqsee aadaa fi afaan isaatiin akka boonu gochuun shoora olaanaa ba'e. Akkasumas dameen kun ammallee yeroo ammaa yuunivarsiitii garaagaraa keessatti waldaa Maccaa fi Tuulamaa jechuun Oromoota bal'aa walitti qabanii deeggarsa gargarii taasisaa jiraachuun dhaga'amaa jira. Kabajamtoota hordoftootaa fi daawwattoota Oromiyaa Global Miidiyaa seenaan Maccaa fi Tuulamaa asumarratti xumurameera. Torban qophii biraatiin hanga walitti deebinutti qophii Oromiyaa Global Miidiyaa fan wajjin turtii gaarii.